سبحان الله وبحمده عدد خلق ربي جراتنا يا دندو إني همي سجال لا سرن إني سيفا بريد هيرين تسرن بدني. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما هركفون جرتو خبجمتوتا جالتمتوتا أردفتوتا كي بقدراتني نسنين جدا ما فيديو كان لايكي قد keessummaa qabannee dhufne keessummaa jabduu takka keessummaa guddaa tokko wajjin dhufne hima jira. Kana waan ta'eef keessummichi illee maashaallah zikirii rabbi godhaa jira. Amma isa wajjin inni wajji dhufte yoo jettan ijoolleen tiyya alhamdulillah maashaallah isaan lakkuudha keessaa tokko wajji dhufe tokko hirrafa subiidha yeroon kuni zikirii ganama zakkaru enna. ذكري أنا ما أتذكر إن قطع شيء تجن شيء عبد الحفيظ وجين دفنه شيء تجك كيسمت زم جدًا تاو ولي قفيك ها إيوه أما ذكري وجي ذكروا إنه أكنا مثلا ذكرا أبديك أواني سنين جدا ها أما ما بسم الله جل ذكر الدمنا كنت أوكا أيوة ذكري ذكرك اللهم حفظتي اللهم جد سمو جامد اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور ورد نفسه وزنة أرشه ومداد كلماتي رضيت بالله. أقبل ينكيا أكو مدرسة سنين جد كيسم كيا جدا هنا وجي أذكار جانا ذكروا فين فناس اللي نفانا ذكره أكسم اللي يو ربي كيا نافد إتول ربي جداتين ذكري جانا ذكري جلجلا وأنا كسكسيتين جرى ولين نفاجت akkasi yeroo baay'ee ijoollee kee hin mul'isanii jettanii isinillee anumaa fi rabbiin kiyya na haatiisu achittis inuma mul'atanii dhugaa keessanii garuu wanna rabbi tiise namni homaa godhuu hin danda'u inni na haatiisu isiniin jedha asumaan akka jechuudha inshaallah jarrilee dhikri irratti jabaatanii kanillee hawwiin kiyya barakkasi amma isa kanaa wajji yoo ishu jedhee dhakkare inni dakkaran diddu tasbiiha godhaa jira ammaayyuu tasbiiha godhaa jira. كذا ولين ذكرني سنين جدا الله بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ذلك لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. إذا كان معودتين سورة الإخلاص يروس دسدهم بيتني سني يغسي ذكري والرب سني لافسه ذكرتني سنين جدا جرك نكون اللي أكست تذكرني اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أذكار غنما كان قف جتو متي ذكري لين غنما بايد غرو دنده غوتو ذكره dadhabe irra waa dhakkare salaatanii mima ustaad min xafe mal godhaartan salaatu hedaniin natti fakkaate isheen jechuudha salaatu fi hayye isinii afaa kotta maashaallah kotta abba anaa fi isinillee ilmaan tiyyaaf teessanillee ilmaan diin jaalattu ilmaan rabbiin beektu ilmaan rabbiin illee beeku rabbiin nuu haa kennu tanuu kenninu haa taasisu jechuudha
ilmaan rabbii isaa beeku ilmaan rabbiin illee isaan beeku jechuudha nama rabbiin beekee namni illee hin wallaalu ilmoon rabbii bulte namaaf illee buluu hin diddu ilmoon ajaja rabbii guutte ajaja namaallee hin diddu rabbiin ilmoo ajaja isaa guutte nu haa taasisu guutuu kennafuu isiniin jedha inshaallah ilmaan gaggaarii warra argatu isin haa taasisu warra hin argatin warra qabu immoo ilmaan hoteessan gaggaarii isinii haa taasisu taan immoo abbatu tattaafataa ilmaan jechuun tarbiyaa ilmaanii beekuun dirqama guddisa ilmaanii maaliif ilmoon homa abbaan hojjete hojjetti ijoolleen aartistootallee jechuudha bakka shubbisuma san qabattii miire tan immoo warra salaatullee salaatuma san ta warra nama arrabsullee arrabuma san ta warra zikirii rabbii godhullee zikirima san hunda kennayyuu addunyaan tun obboleeyyan tiyya gabaabdudha warra karaa rabbii keessatti wallaahi ilmaan ofii guddifatu nu haa taasisu maaliif har'a biraa deemnaa bor biraa deemnaa hin beeynu waan isin irratti guddifattan irratti guddatti akkasumallee jechuudha otoo nuti biraa deemnillee biraa duunillee hin yaadatti wallaahi hin yaadatti kana waan ta'eef ofii fi lubbuuti yaafii teessaniif illee wanni ni dhaamumaa inni isiniif fakkaate wallaahi ilmaan teenna waan gaarii irratti akka guddifan waan gaarii isaan biratti akkana waliin arrabsine waliin abaarre jecha hin fudhatti bas hin fudhatti wallaahi hin dhageetti እና akkasi rabbiin inshaallah nu waa lafisu afachu ka waa himaa jira bar waa himaa jira hodhu zikrii rabbii godhate hodhu subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah jedhe ishi tole tole abba tasbiiha godhi jenne mala tasbiin xabadhe yoom jenne anaa fi baabaan kiyya maachidha durba fakkaatami durballee rabbinaa haa kennu piinkee diranne nu hundu jechuudha wardii diranne na akkasi obboleeyyan kiyya ilmoon waan abbaan irratti guddisa irratti guddatti rabbi immoo ilmoo teenna nu haa qajeelchu eega nuu kennellee siifa nu haa godhu nu argisiisee nurraa hin fudhatini wallahi ilmoon ni'maa guddaadha warra hin argatin rabbi isinii haa kennu warran argatin rabbi isinii haa kennu lola jiranii egaa obboleeyyan kiyya viidiyoon har'aa guyyaa har'aati fan qabadhee dhufe haganuma aga viidiyoo biraati walitti deebinu nagaan naa tura zikriilee babbaay'ee wajjin walitti deebina bi'idnillahi alkariim quraana qara'uu akkas jaruma lamaan kana inshaallah hawwiin kiyya guddaadha yoo rabbiin anallee jarallee fayyaa nagaa nuu kenne jechuudha jaruma waliin dorgomsiisee akkasitti